Sirkaatuu gahanii wallaahi guyyaa takka of ajjeesan. An garuu abdii hin muranne, jireenya irraa ganaan jiraadha. Habiibii tiyya, jireenyi ni mi'oofti. Warra tasfaa muratan si bira gahanii wallaahi guyyaa takkaan of ajjeesu sababaa keetiin. Jechoota kee takkaan. An amma waan biraa bar jaan jiru barfatee dhaggeeffadhu. Amma fakkeenyaaf tana booda heerumta. Tana booda heerumta. Mee fakkeenyaaf har'a amata 2 booda haa heerumtu haa jennu Fatiyaan tun. Amata 2 booda. Dhaggeeffadhu, tap tap dhiisi, tap tapii ta'a ifiituu dhabde tokko tana maal tap tap jaa waltaa miti. Daa'imuu dhabde kottuuti na heerumsiisi kaa, situ umriin kiyya sirka jira. Rabbiin umrii koo fuudhee sirka kaa'e, qancaraa guttoo. Ati ofiifuu mee gaafiin si gaafadhaati. Hangam jiraattanii beekta, hanga jiraattu? Allah wala wallahi, haguma Rabbi na jiraachisan jiraata. Aqaanis Allahu alam, Allahu alam. Garuu jiruu Mukti si caalaa umrii akkachoo arguun mala. Ati immoo atu akkacheen argin du'u malta. Ambar Akka waan waa'ee lubbuun sirka jirutti si gahee jira akkoon argitu jettu si akkachiisu. Ambar waa'ee barnaa umriidha jiraachisuu miti ati. Dhalaa jechuun, shamara jechuun yeroo qabdi, si galee fatu, yeroo ishitti fayyadamuu qaba. Na dhageesse? Nin beeka, ani yeroo kiyyatti fayyadamuu yaa dhugaa keetii as taa'ee filterri na sossobaara, na sossobaara. Snapchatiin na sossobaara, na sossobaara. Garuu immoo yoon nyaadhee, yoon tanqasaaqqasee, yoon jabaadhee, si galee abdii ofirraa muru'an. Ganaan heerumaa, ganaan dhalaa, ganaan tujjaara ta'a, ganaan biyya bulcha. Ilmoon koo mumkin, ilmoon koo dhiiraa mumkin biyya bulchuu danda'a, bakka Abiyyi bu'uu danda'a. Ilmoon tee gaafa barra. Ilmoo Ganaa ilmoon koo dhalatee bakka Abiyyi bu'uu danda'a. Meettaa waqalee tamaara hono. Ilmoon tee gaafa ilmoo dhaltee barat, ilmoo dhaluuf amma ni fattanamta laala amma. Siyaafattanu. Ee Rabbi. Siigaa Rabbi ibsaadha sagadaa, Rabbiin ibsaadha. Lakki Situ ilmoodhaan na fattanaa, siyaafattanu boo, bismillaahi, siyaafattanu Aboo fattanani kana booda. qaalitti xaabiyaan qalaaqalin xaabiyaa shiish yaa akhi. Shut the fuck. Fuck fuck. Wallah Fatiha na Faqan faqan. dhaabbadhu Hussein Yini. Ani amma waan ja'aa jiru. Mee Fatiha, karoorri kee waggaa 2n har'aa heerumuu karooran qabdoti. Akkatti ilaalee erga. 2025 keessa jirramti akka faranjiitti. Yee. 26tti na amani. Hiyyeessa ta'ee habtaamii ta'ee ittiin heerumaan. Calaw. 2026. Aywa. Yoo heerumuu baatte 2026 booda nan dhufa, maaliif siin jedha. Inni heerumne jedhin. Dhugaaf waanuma siin jedhu qabanatti jara keenya sagalee tanaa waraabaa. 2026tti yoo hin heerumne, Fatiyyee meerra jaarsi kee jedhii na gaafadhu. Okay. Qabadhaa tana. Amma wanni ati beekuu qabdu, mee 2026 tana heerumtaa jennu. 2026 ammaa ugee bara. Baatii 10ffaa keessa jirra, ammaa sagalaffaa keessa jirra. Sii galee baatii 4 booda jechuudha. Amma karoorri kee baatii 4 booda nama heerumuudha. Namni wanni marti ol qabuu barbaada. Jaarsa. Miira kan rafe Aboo kan harma kiyya yoo baasii achi achi qabi harma. Harma usi haase, afaan usi haase. Maa yoon tuqe kiyyaan tuqeemi, maaltu si dhibe, maaltu si galche? Akka daabboo shillixoo fakkaata, daabboo baxxee takka. Akka fakkaatoo Wayyi waan. Wallaahi, ilaali ilaali, daabboo fakkaatu galaali kaa, wallaahi jedhime ta'u inji. Harmi namaa fiin akkana jira, keessan immoo akkana jira. Akkana jira. Baga jiraate. Kottuu nu tolchi kaa. Kottuu bayyadi kaa. Na bayyi dawaa. Wallahi na bayyi dawa. Kottuti bayyadi kaa. Maaliif hin bayyadu? Kottu bayyadi harma namaa deemi deemi bayyadi. Mana biyya daagalchi. Abbummaan cabsee bayyadu maaltu bayyadu nageen. Nan si ajaa'ibu. Dhaggeeffadhu. Cabi. Gaaffii biyyatti achi deema. Tabtab naa godhaa Oromoo. Amma kanarraa kaasee haaluma kanaan ni heerumta. Mee waggaa tokko booda heerumta as jennu. Waggaa tokkicha kana namni si fuudhu kun harmuma kana ol qabuufu waggaa 2 itti fudhata. Harma kana bakka Ati ni deebisa. gargaartaan kaa dhuftee ni gargaartaa yeroo san ni qabdaa booda. Ilmoo garaa si godhuudhaaf waggaa 3. Qaxarata si qaxaratee ol qabdaa. Abshir abshir. Dhaggeeffadhu, qaamuma kee kana wal si waliin wal baruudhaaf waggaa 2tti fudhata. Ilmoo garaa si godhuudhaaf waggaa 5tti fudhata. Waggaa shanan kana keessatti. In gargaartaan ka ilmoos gargaartee wajjin feeta ka. Wajjin feetan akka nama fe'a tiraakiitti moo intiriitti ayisuuzuu irratti fe'anii wajjin feetan ka maal rakkoo qabaree wal gargaartanii. Uftee gargaarta jaarsa kiyya yeroo sanatti. Sama. Maal wayin maraataadha kanan gargaaru kan. Ani wayin mee. Bakka maaltu fe'ee maarree qabee minaamin jetta. Wama dhugaatii bara obboleessa dhaggeeffadhu. Jachiin gabbattuun dachiin qichaan dachiin takkaan qotamin yoo hogguma san qottee osoo xaa'oo itti hin naqin midhaan irra facaafte hogguma san dhalti. Na dhaggeeffadhu. Kun waan saayinsii fi qorattoonni beektonni qoratanii irra gahan. Dachii gabbattuun ilmi namaatis akkuma dachiiti. Si galee akkuma kormaa dhaltuu qaba. Akkasuma dhaltuunis akkas. Lafa laal takkaan qotamin bareedduu hoggama lafaa kaatee qottu midhaan hedduu oduma hogguma bishaan irra naqxe meeyra. Amma lafti dulloomtee bakka dhukkootti tun yoo qotanillee fatu dhaggeeffadhu. Yoo qotanillee akka laafatti firiin fiddi. Hin qotta kaa hin gargaartaan dhuftee qotta. Giloobee yoon qabda qoy. Giloobee maal keessa rabbi suuf taadhate. Amma tanaafuu mee jara keenya giloobii kana gattu qaaratti wanni godhaame baay'ifti. Eenyu inni galaarii kun si maal haak. Thank you galatoomiyaa. Irra gattu qaa jara keenya giloobii irratti. Amma kanaafuu fatiyaa ilmoo tana fiduudhaaf hagas takka. Ilmoon sanumarraanu ati nama umriidhaan hoggoos umriin teetis deemtee jirti ilaali egaa. Ilmoo nagaa ilmoo takkaa miila tokko hin qabne takkaa harka tokko hin qabne galta. Rabbi akkasii si haa kennu jedhe abaarsa. Si ati rabbii sida namichi dhamaan kun mama welcome. Mamayyee welcome. Mama koo. Mama welcome. እኔ ቆንጆ አየሁሽ ስትገቢ ኮልሚያ ስደውል ስመለስኩልሽ አታነሺም እኮ ማማዬ፣ ወላሂ መልሼልሽ ነበር ትላንትም ዛሬም። Ati fuudhi maal irraa Sorry, she ani ibsaan love you so much. Gaafa nama baasan deemaa fuudha warri barbaadan maal irraa nam fuudhan. Alagi. Abdi seenaa fuudhu. Maqaa namaan dhayin. Na ajjeesisii kaa fiigaa fiigaa jiraachuu dadhabee. Kaayiroo keessa. Wallahi wallahi. Qoy fatihaati. Haguma yoom nama dura fiigda qoy. Abdi see dura ni fiigda. Haadha faaqee dura ni fiigda. Tana afaan hin calliftu. Fira hin qabdu. Fiigaa fiigaan jiraadha. Wallahi rakkanne garsoodhi. Ibsaan nama jireenya irraa abdii muratee bar Oromoo. Mee tap tap na godha. Jireenya maal? HIV qabdee HIV namni qabu hunduu bare ibsaayyee. Miskiina yoon ta'e tap tapii godha 30,000 na galchaame. Maraqqaniin jira amma Ameerikaa seenee anuu yaadaan. Ilmoo afur dhalee yaa ibsaa amma laal. Jaarsa kiyyatti na dhaqee qamaara abjuudhaan. Bor asriitti kaayirootti nu arga. Tap tap godhaa jara kana tap tapii kana bira dabarsaa bira dabarsaa maal eeddan? Mee yoo na jaallatan tap tap naa godhaa Oromoo koo maali. Bira dabarsaa. Maal eeddan? Let's go. Gisak gisak. Gaafii ajaa'ibaatiin gaafa. Maali? Gaafii ajaa'ibaatiin gaafa. Namni abshir jedhamu, namni ayizooh jedhamu, nama harka hin qabne, nama miila hin qabne, nama harkaan nyaachuu dadhabe, nama gurraan hin dhageenye, Ayizoo jettanii. nama Ayizoo jettanii. nama dhukkubsate, Deemaa deemaa deemaa. nama akkas Deemaa gaa warri mana sanii akkamitti isin dura darba uummata. Yella tap tapii tap tapiidhaan isin dura darbuun qabu. Saaluu koo, bareedduu koo, welcome. Ummatoo, tap tap godhaadhaa. Ummanni sun gaafii ajaa'ibaatiin isin gaafadha wallahi. Ibsaa, suuraa wayii si agarsiisu, suuraa ijoollummaa kiyyaa kun achi laxxafamee jira. Mee na agarsiisa. Ah, lafa qabattee lafa kaate. Wallahi harkaan lafa qabattee lafa kaate. Amma dullumni kana waliin jirti jara keenyaan wanni nu hojjechaa jiru tanuma. Uummata lafa qabatee lafa koo kana. Ana mara gonka bara akkamatti hin kaaballa. Akkamatti hin kaaba. Gonka. Wayyoo, wayyoo, wayyoo. Yaa jara keenya, oduun tun akkana dhukkubdi wallahi. Halkanii guyyaa niin fiiga, niin fiiga, ayyoomiin arabaa fadha. Yaa Ula. Saayikila irraa kufeetiin hedduu kana. Fiigaa fiigaan jiraadha. Mee tap tapiin keessan 24 irra ga'e ka guys, yalla. Ay, suuraan kun suuraa ijoollummaati, ilaali. Ay, Ijoollee garaa qabdaas. Mee as garagalchime. Ay, ay. Fataa ture eenyu? Suuraa ijoollummaa jettee suuraa yeroo gaafa dhuftu nu agarsiifta. Wallaahi, wallaahi, suuraa ijoollummaati. Loon. Na baattee asitti intalli tokko argite. Tunsii moo as Ana garagalche? Wallaahi. As garagalche akkatti. Maa qabdare? Isin fuula dhoksaara daffaara rara bakke. Ahaa, ati furdoo tanaa edaa. Isii kana laa, isii teessee isiirra teessee jirtu kan. Way Na Fataa, gaafa kana ammattee. numa bareeddaa akkam. Wallaahi, laali ibsaayyee. Wallaahi numa bareedda gaafa kana, wallaahi lazim odoo gaafa kana wal agarree sin Mataa fuudha. rifeensa kootu laali, rifeensa koo akkanatti ciibsee. Wallaahi, wallaahi, odoo gaafa kana wal agarree sin fuudha wallaahi. Ah, maal qabaree. Gaafa Networkiin kiyya muka isheeti jaran. Way Fatee antu na rifachiifte wallaahi miskiin. Wallaahi mooraalii tuqee qo'ee ammaan tana nan faarsaa miti wallaahi. Qirci godha namni akka keetiin jiru ganaadha, hin heerumin hin jaan wallaahi. Akkasuma godhe malee hin taane. Networkii isheetis.